Dia kana wajin tetu kana goggala mi darge. Yoo si ta'e gin yookaan ta'e gin intana tasfaa muradhee waan jiru koo manatti fakkaatu. Ati injiji kama dhugaan na jaalatta sila yeroo baay'ee yoo si ta'e ma jettama. Dhuguma na jaalatta. Asli keessaan waan si barreesseen argitu ati ilaaltee usta gwaaddanyaa keetitti illee barreessee himi ilaalee usta lamatti noo si galuu didesee. Wallaan jaartii shanaffaallee hayyamame siifan ta'a. Maaluma abbaa kiyyaatti nyaachisaree biyya baqaa jira. Duniyaan qabu jaartii takkitti mana jirtuu waan nyaachisu dhabe. Oromolleen kun hojii kennaa jiru nama 2,000 asuma jala taa'ee kolfaa uummanni faaraan kun akkama abbaa kiyyatta. Ana dalagata. Birrii qabdaa? Ani nan dalagaa mana kiraa yaadda inni. Daa'ima dingatoo tafattareen yaadda inni ka daa'imaattis hankaaraa baattis yaadda inni. Garuu ati ilmoollee osoo sitti dhalchan inuma bareedaa dhalta. Guddaadha miidheeraa? An dhaabbata dheertu dha'e. Mee ol kaa'i? Amma gadi kiiloo qannasee jira. Wallahi kaa'i mee? Borciin sirraa bade? Wallahi. Mee ol kaa'i? Ay borciin qabu. Dabbaa yoo fira balleessa. Kilaasii keegin. Gati sadaqaa goote ana manna dhibdiree anaaf gaariidhaayyuu. Gati sadaqatte. Endeno. Gati sadaqaa goote ana nan dhibdu. Kenniif. Nugeetti warra nagaya waan xiqqoo wal gaayanii kenniif rakkoota kan qabu. Itti himi lama yoo deebi'e akkanaa dawwalu qara ofirraa ari'ee ture. Maal godhaa deebi'are tarte carraan lama taree deebu ammaa achi Dubaayitti deebu yoo deebi'e amaarruun dhiiftu. Rabbi isa foolee kunoo amaara wallole. Amaarri baras hin jirtu baay'inaan hin jirtu biyya kana amaarri. Ati qoy maaf hin dhumne doktor? Amaarri kaachi jira dhiyoo tana mucaa yoon takka dubrummaa narraa fudhatettee mucaa wayii hin hifne. Dubaay keessatti akkamiin namni durbummaa namarraa fudhata soba Dubaay keessa ofumaa namaa kenna. Amaarri Dubaay keessatti muka isinitti naqxee isin bulchaa jirti waan hunda quba qabna ijoollee Oromoo meeqa ka amaarri hiisiftee itti dubbatu sodaattanii hidhaa jiru jira. Oduu. Dubaay keessa bari seera sodaata namni waliin tuqu dhugumatti waliin tuqu doktor. Waliin tuqu ooluma fedhii moo Oromoo amaarri hiisiftee hidhaa jirtu hin jirti moo hin jirtu. Mucaan arsiitiif ka jimma dhaloota ganda yoo barbaade. Ka arsii ka mucaan mana nyaataa qabu hiisise ka amaara ka jimma ka intaloon fireendii isaa hiisifte. Sobaa kun amma. Asitti namni waliisisuu danda'u namni wal sodaachisuu danda'u. Milikataafuu kondomii suuqii abbaa giddiitti bitatanii halkan wal dhaabulanii ganama wal hiisisan. Sobaa kun. Dhageeffadhu doktor biyya kana namni nama soraarra'uu danda'u. Yoo foolisii mucaan aggaarotii fi kaarsii hidhaa jirti moo hin jirtu sin jedha. Eshi. Ani hin beeku. Hin beeku. Maafi maalu. Kun ijoolleen dhugaadha jedhaa jira warri beeku. Dhugaa keetii. Dhugaadha. No maasi fakkaate beektaa biyya kanatti yoo fireendii foolisii qabaatan nama sodaachisuu hin danda'an. Yoo haftaamii ta'an nama sodaachisuu hin danda'an. Achi booda seerri biyya kana ija tokkoon nama laala. Hundaa ija tokkoon laala. Seerri biyya sanii Amaara ija lamaan laala Oromoo ija takkaan laala yaan akkatti. Oromoon bakkuma tokko ija tokkoon laala. Oromoon kaa hundaan itti deemti kana fedhee ija takkaan laala mangistiin. Ajaa'ibuma. Ati maayii kana maa babbareeddaree ijoollee arsiitiin araaramtanii? Maali araaramni qabeenya qabulleen harka dhangalaasanii amma araaramee ni jira amma piisii taaneera. Araarfattee? Warri araarameera ka araaramnee hima jiran fakkaate. Maalirraa walloltanii iyyuu dura? Maali baandiraa amaaraa uffatte jedhaniitu mana qabatan. Amaara taate ati? Samooni tokko asuu takka taattala jedhee isii faana tare. Faashinii asuu teenna asuu mudassir. Faashinii isii fidee salphadhe. Shiir kireezii dhabarata akkamitti kireezii takka taattalta fakkeenya godhata. Anillee am kireezii ta'e sa'aatii san keessatti ani beekta baandiraallee miti fooxaa olii hidhe fooxaa sheelaa gurgurutu akkanaa tanniin bifa. Warri kaayiroo guutuun isaa anarraa kaasee hundi isaa maraattuudha. Maraattuun takka taattalina.
isinitti mara kono nama kuma lama dhibba ya ya Cairo hizbi baqataano refugee da refugee samuun isaa irruudha waraqaan qabu biyyan qabu anarraa eegale warri Cairo hundi isaa maraatu waan ta'eef maraataa fakkeennan garatuun hin ta'u. Me follow na go sisa momata sibira ta kun tuktuki hara wabar. Guddaa eessa goote? Guddaa Arsii unkurtee jirti. Arsiin bira gubde? Arsiin tuqina Arsii mangistiidha dheebare ani bakka na haaffessanii garagara nan taa'u ka'uu na dhogganii. Eenyuun ka giiftii naa kennaa jiru kun rabbi duniyaa dhuman qabla isatti haa kennu. Thank you wallahi mangisti. Amma follow na godhamee warra sana. Follow godhani bakka ol ka'ii dhiifama gaafadhaa follow si godhani. Ara gombossi biyya xayyiqaallo namni Arsii tuqe nama wallahi. Ani beeku dhis. Akkana jetta. Bareeddu mangisti thank you so much. Mee maal jedhe dhiifamaa jedhure doktor. Namni Arsii tuqe jedhe. Aye. Lafa kaadhu jedhe. Dhiifama isin gaafa. Yalla harka ol qabi. Akkanatti moo? Akkanatti quba ol qabi. Okay, 1 minute. Ayyiba warra dhiifaman goru yeru bilookin as jala hariyaa gowwoota. Waan jechiisoo dhubeeytanii warra dhiifaman goru yeru bilookin hariyaa as jala. Dhiifama rabbuu namaa gora namaa miti. Rabbuu iyyuu sii dhiisa yoo ta'u batte wushoochi. Kullu bani aadama qaxxaa'u jiran. Maali kun hin qaraane moo? Aadaa Oromootu dhiifaman beeyne moo? Arsitu uummata dhiifaman beeyne moo? Amantitenna isin dhogga dhiifama saroota. Quba akkana godhi. Ayyo. Shaada. Namni Arsii tuqe. Namni Arsii tuqe. Nama sibiila ho'ise. Lafa sibiila ho'ise. Nama sibiila ho'ise. Nama sibiila ho'ise. Daabboon uf tuqe. Daabboo uf tuqe. Dhiifama Arsiitiyya warqiitiyya. Dhiifama Arsiitiyya Arsenaaliitiyya warqiitiyya. Namni Arsii tuqe. Namni Arsii tuqe. Nama sibiila ho'isee daabboon uf tuqe. Nama sibiila ho'isee daabboon uf tuqe. Dhiifama Arsiitiyya warqiiwwantiyya. Dhiifama Arsiitiyya warqiitiyya. Namni Arsii tuqe. Namni Arsii tuqe. Nama sibiila ho'isee daabboon uf tuqe. Nama sibiila ho'isee daabboon uf tuqe. Dhiifama Arsiitiyya warqiiwwantiyya. Dhiifama Arsiiwwantiyya warqiiwwantiyya. Bakka sirraa dhumate amma booda hundi isaanii sii dhiisa rabbi na amma taqabbalameera sa? Bakka dhiisa fi nama kuma lama dhibba yaa dhageessan waan isiin balleesse rabbi isinii haadhiisu isinillee warra itti mufattan wallaa dhiisa fi oma feetallee gaarillee taatu baddullee taatu ilmooteessani bakka nama sibiila ho'isee daabboon uf tuqe jette kan akkam isinii goote amma osoo sibiila ho'an daabboo uf tuqxe walitti hafti addaan dhoosa. Isinii galan dhiisa fiire kana caalaa wanni daabboo addunyaa kanarra fakkeenni ni'imaa jaannataa keessa akka fakkeenyatti ol bahee addunyaarra jiru daabboo bara. Meeshaa shamarraniiti. Wallahi sheek abbaa feetanii gaafadha. Bakka daabboo ofii qabduun isinii kakatte dhiisa fi hundi keessan fooloo godha. Dhiifama godhuu fi keessan fooloo isii yoo jijjiirtan isin argaa jechuudha. Yalla faamilii. Nama 2,800 jirtan hundi keessan dhiifama godhaa fi garamaan 46 galcha. Yalla fooloo hunda keessan. Badii keessan rabbi isin yaadhiisu. Jiinillee ji'a rahmataatu ji'a dhiifamaatu as deemaa jira. Ramadaanni jechuudha. Zanni soomni hin ta'u. Sinigalee miti. Hin ciniinaa itti. Ittiin ciniinaa. Ishii dhiisa fi wallahi. Dhiifama gizee meeqa deddeebitee isin gaafataa itti miskiin sun. Dubartiidha. Dubartiin akkuma harmi isii rarra'u qalbiin isii rarra'aadha. Sinigalee miti. Fakkeenya fudhatteetiin akka namaa ta'utti akka hin taane taate. Diyaaspoora Habiibi. Thank you so much. Sinigalee miti. Maaliifi akka ebaluutti sirbaan morma nama jallisaa jira Oromoon duraanuu. Akka namaatti haa jettee dogoggortee isin mufachiifte malee lafaa kaatee miti. Dhiifama goraa fi dhaabattee dhiifama isin gaafataa jirti. Hundi keessan walla rabbi isinii haadhisu. Badii keessan hundi. Badii teessan ta isin beeytanis ta isin beeynes sababaa isin mucayyoo kanaa dhiiftaniin rabbi isinii haadhisu dhiifama goraa fi
follow godha yalla kuma furtam ijaa yoo galchitan akka dhifama gootanii bakkatti mirkaneessa jechuudha follow godha hundi keessa yalla habiboch tolo balo bareeda garuu intalli subhanallah maal bareedinni kiyyaadha si mudhataara gara nan laalle seeraan sillaale akkatti itti qabe amma fadabba baasee asli wallahi amma kana bakka eega taraa duraa dhooggatte